baay'een sodaadhee sin beeku abbaa fedhee yoo ta'e. Kanan sodaadhu waaqa duwwaadha. Annamni nan toshiine dhoqqee irraa waan ta'eef. Garuu wanti baay'ee na aarsu keessumaa isaatii kana Oromoon walii isaa wal jibbuu miti jallaasaa Oromoo amala badaa qabu badaasaa iyyuu ofitti qabee sa'aatii itti mixii kana ofirraa deebisuudha Oromoon baay'ee kan ta'uu qabu. Sa'aatii kana keessa immoo hordoftoonni namni ta'e hordoftoota ta'eemuuf jedhaa waan qabuuf gabbayee waanuma Oromoo burjaajessu wayii waanuma Oromoo gargar dhiibu wayii waan hin taane jechuun jedhamtee yeroo baay'ee hattuun safaraa maal gooti beektaa biyyaa yeroo buna fa'aa nama jala hatanu yeroo horii nama jala hatan kana guyyaa sargii ilaallatti yookaas immoo guyyaa boo'ichaa. Amma baay'ee saatuma kana taa'ee namni mootummaatu uummata rukutaa jira kan jedhu jira. Tokko immoo taa'ee garee biraatu uummata rukutaa jira kan jedhu. Saatii kana jennu miti saatiin kun baay'ee itti deebina saatiin qaqqaba kan keenya. Harree wal'iitti malee hirkaa walitti hin fittudha Oromoon. Garuu inni kun aarsaa nu kaffalchiisa. Seenaa biyyootaa keessatti Itoophiyaan biyya aankolonaayizdii taateedha. Garbummaa jala hin galle Afrikaa keessaa. Garuu Oromoon haara kanaan itti fufeennaan Oromoon haara kanaan salphataanaan Itoophiyaan aankolonaayizdii isa eksternaalii bara baraanii taati. Sababiin isaa Dr. Abiy jedhee gaddan interviyuu irratti baay'isawwee. Oromoon keessa hin jiru taanaan Itoophiyaan hin jirtu. Kana jechuun persentaalii 99 olii uummata Oromooti kan Itoophiyaa jechisiise baay'isawwee. Kanaafuu nuti amma walii agallu. Inni kaan harka keenya jira baay'isawwee. Abbaan barbaadde shallalte, abbaan barbaadde kan keenya mitette. Bara daa'imni tiiktookii hojjettu koomeediin jira akkoo gaaffiif gaafa ol gaafattu magaalaan gudditti Oromiyaa eessannaan Adaamaa dhattee eebifti ijoolleen jira. Adaamaa dhatti magaalaa gudditti Oromiyaa. Hanga kana siyaasa nutti taphataatti jirri. Aneefatti garuu asumaan maal jedhuun fayyumaniifatti fayyalafatti. Isaan garuu taaktika isaanii hojjetataa jiran. Kan gochuu qabnu tokko taanee nan baay'isawwee tokko taanee nan miila dhufanii hin galu isaan deebi'anii baay'isawwee. Garuu aneefatti wal fiisina taanaan gaaffiin qabu kanaafuu haala kanaan itti yaadachuudha. Mee amma galata waa tokkoon si gaafadha. Oromoo kan keenya beeki isa dhugaa rabbii yoo dubbanne situ na caala beekan si caalan beekan dhugaadhuma sitti hima. Maaliifi Oromoo gaafati karaa kanaan dhufte kutaadhaan wal qooda. Gaafata siin deebite amantiidhaan si qooda. Gaafata siin deebite dhiisee gandummaadhaan si qooda. Gaafata si'ette goota kutaa faarsuutti gala gaafa fedhes. Tokkummaan Oromoo maanni osoo Abiyyi aangoo kanarraa kaafame tokkummaan Oromoo deebi'ee ijaarama beeke wanta ati beekuu qabdu tokko. Oromoon immoo kana booda akkasiin biyya ofii diinaaf hin kennin hin beektu alagaan dhufee akkam bulchin hin beektu. Amma rakkoon Oromoo keenya kana tokko Abiyyiin jaallata tokko hin hinaafa tokko hin jaallata tokko hin hinaafa amma ijoolleen kun maal jedhu beektaa yeroo tokko calluma mana namaa jala deemee dhaggeeffadha. Waliin galuma nama tokko yoo hin qaban. Kan maqaa nama biraatiin baname maqaa shamarraniin baname akkanumatti baneetu amma nama jalaan deema calluma iddoo nama waan dubbatan. Amma duukaa Abiyyiin kun aangoo irraa bu'e eenyu dhufee aangootti baafaa jedhanii dubbatu beektaa. Amma gaafa aangoo irra jiru Oromoon akkanidha. Tuunni ka'ee aangoo irraa bu'e Oromoon eenyuun bakka buufachuufi eenyu bakka isaa bu'aa. Minaan waan jedhu kana faa margatu beektaan ani immoo calluma dheeraa citaa dhaggeeffadheetuma jalaa deema. Maaliif garuu nam tokko gaafa aangoo irra jirus bakki isaa namatti hin beekamu gaafa nachirra immoo hin jirre bakki isaa namatti beekamuu danda'a. Isa beekamuuf isa harkaa nyaatee harkaa dhugeef itti beekama. Garuu isa kaan egaa silaa waan irraa argate sin qabu waan itti fayyadame sin qabu waan irraa fayyadame sin qabu. Kan immoo kanarra uummata Oromoo fixaaru dhugaa immoo yoo dubbanna ta'e haqa yoo dubbanna ta'e kanarra uummata Oromoo fixaaru Dr. Abiyyi otoo hin taane mootummaa naannoo Oromiyaati. Namni Abiyyi balaaleffachuu otoo hin taane mootummaa naannoo Oromiyaa balaaleffachuudha. Rakkoon dhufaaru hundi Oromiyaa keessatti dhufaara. Rakkoo Oromiyaa keessaa immoo kan itti gaafatamu fudhatu mootummaa naannoo Oromiyaati. Federaala otoo hin taane. Isa dhugaa yoo dubbanne haqa yoo dubbanne ta'e. Maaliif kan uummata fixaaru mootummaa naannoo Oromiyaati. Namni guyyaa tokko gabbee Shimallis akkana godhee Shimallis akkana godhee Shimallis irraa guyyaa tokko dubbatu hin jiru. Isa dhugaa dubbanne yoo ta'e. Amma garuu wanti beekuu qabdu immoo Ahmad. Gaaffii kan natti ta'u immoo
Anifatti qeerroo lamtiire. Qaama maatii keenya miidhe tokko yookaas immoo qaama biyya abbootiin keenya dhaala godhanii ullaatan tokko weeraru tokko teenyee abaluutu miidhe jennee selekti gochuurra yookaas immoo nama dhuunfaa selekti gochuurra anammoo kanan jedhu anifati maal goone dirqama akkamii baanne dhala ammana dirqama akkamii baanne nuti. Isi personaali namni tokko baay'ee biyya kana namni tokko diiguus hin danda'u jaaruus hin danda'u. Garuu hojiin keenya maal ta'e keessumaa dargaggoon keenya amma influencerii ta'e kan miidiyaa gootummaadhuma miidiyaa qabanne nuti. Maafi miidiyaa kana maaliif itti fayyadamne Oromoo jaaruuf osoo hin taane Oromoo diiguuf itti fayyadamarra baay'ee. Maaliif Oromoon keessumaa ijoolleen keenya barnoota dhiiftee miidiyaatti tola yaate baay'inaan. Namni si arrabsu baay'een isaa barreeffamni isaa sirrii miti ilaalime hubadhuun malaali taa'iti nama koomentii sii godhu. Namoota si arrabsu koomentiin isaanii barreeffamni ispeelingii isaanii sirrii miti. Kana kaas hin jedhu barumsa dhiisee miidiyaatti ol bahee tokkummaa Oromoo waliigaltee biyyaa ol fuudhee gad fuudhee. Kanaafuu kana jeneraalii ani narrafaa soorii xiqqoo dadhabeen ture ergee waan argee yoo dandeenye tokkummaa labsineeti personaalii kan nama dhuunfaatti deebina. Abaluu itti adeemaa abaluu boriitu ijaaraa boriitu diigannee galataaf amadiin selekti gochuurra dirqama keenya mee tokkummaa ijaaruutti adeemu tokkummaan ijaaramee naani itti amanteenaan hamaanis gaarii ta'a. Gaarii immoo bakka itti kunuunfatta waan ta'eef kanaaf meeqa gootanii xiqqoo wantoota garaagaraa darbannee dubbannee Oromoo kana gargar fageessuurra mimmaan qote bulaa kana qorsuu kan dandeenyu tokkummaadhaan waan ta'eef maqaa walii kennuurra mee tokkummaa mari'achiisa erga namni dhufee jala taa'e gaariidha adda namaa namni rabbii kennuun gaariidha. Tokkummaa akkamitti ijaarraa Oromoon akka tokko ta'e wallaahi akka garaa kooti. Isa yeroo kana poolisii Oromiyaa illee milishaan illee waraanni bilisummaa Oromoo kun illee bakka walitti dhufanitti tokko ta'anii gaaf kana diina irratti dhukaasanii iyyuu gaafachi baan addaan bahan sa'aatii kanatti isa walirra wal ajjeesuu dhiisanii wal bira dhaabbatanii waliin diina ajjeesuudha sa'aatii kanatti. Isa dhugaa dubbachuu ta'e yeroo walitti dhukaasan otoo hin taane yeroo diina sanatti dhukaasan garuu diinni sun gaafa dhufee seene ati bilisiginnaa deeggartaa, ati abaawoo deeggartaa, ati Oromoodha, ati isa kana wanta adda nu baasu hin jiru. Uummanni Amaaraa kun ofiifuu warra harka walirraa muraa jiran, ofiifuu warra morma walirraa muraa jiran. Nutullee gosa wal gaafanna eessaa dhufte, naannoo kamirraa dhufte, ganda kamirraa dhufte wal gaafanna. Otuma wal qabnee ofii keenyaatu wal boojine. Kuma goona iyyuu wal godhaa afaan tokko dubbanna. Warri sun immoo warra haadha Oromoo asirratti billaadhaan xiqqaayee ajjeesaa, warra asitti cuupheensi waraanaa, warra asitti saanjaa asitti kaa'u. Isa dhugaa rabbi. Yeroo kanatti Oromoodhaaf tokkummaadhuma barbaachisa. Fuuldura diinaatti tokkummaadhuma barbaachisa. Isa dhugaa rabbii dubbachuu yoo ta'e. So akkasii Amadii thank you. Wal dorgommee paartiitiif wal dorgommee taa'itaatti kan teessootti hin deebina. Amma uummata Oromoo qote bulaa Oromoo boqochiisnu dhaamsa jedhuun qabaa ulfaadhaa warra jala turtanii kabajamaa iddoo nagaa bulaan isiniin jedha. Thank you Amadii iddoo nagaa bulaa. Dhaamsa kee dabarsimee uummata kanaaf waa jedhika. Dhaamsi koo kanuma dhabaayisewwee wal dorgommii paartiitti hin deebina, wal dorgommii taa'itaatti hin deebina, wal dorgommii teessootti hin deebina. Amma kan barbaadamu imimmaan qote bulaa, imimmaan armee Oromoo. Ilaa hin salphattu Oromoo dhugaa. Hin salphattu irra deddeebiinsi niin jedha. Hin salphattu waan biraa miti. Oromiyaa irra dhufee qe'ee Oromoo keessa ejjechuun isaa tokko. Qe'ee Oromoo keessatti immoo Oromoo boosisuun isaa immoo lama. Inni sadaffaan gabrummaa isa dhumaa ta'a jechuudha. Kanaafuu dammaqaatii wal dorgommee taa'itaaf wal dorgommee teessootti booda deebina, wal dorgommee paartiitti booda deebina. Amma kan barbaachisu boqonnaa qe'ee Oromooti. Kanaafuu haala kanaan jabaadhaa tokkummaa labsaa. Waaqnis kan jaallatu baay'ee nama wal jibbeeyyuu tokko gochuu namaatti gammada. Hollaa waliin hoodoyyuu akka inni araarame waliin buna dhugu gochuutti gammada rabbiyyuu. Kanaachitti namni baay'ee gargar nama facaasu Oromoo iyyuu miti baay'ee Oromoon ikkoo
Ormuma ishee irratti garagalte kanayyuu kaleessa bari qamaacaa ishiirraa miiccee akka ishee nyaattee bultu godhe bara Oromoon. Waliisa wal jibbuu miti, waliisa wal jibbisiisuu miti. Waliisa gidduutti summii facaasee gargar bakka wal baqatu gochuu miti. Ormaafuu ta'a ture Oromoon. Kanaafuu arras boris namoonni baay'ee tokkummaa Oromoo gidduutti labsine Oromoo miti kanaaf. Kana du'een falmaan jiraadhe osoo hin taane. Kanaaf irratti hojjedhaa. Oromoo afaan bare, Oromoo barreeffama bare, orma Oromoo akka Oromoo ta'e barreeffama bare, orma Oromoo fakkeessee aadaa Oromoo bare, orma Oromoo fakkeessee qubee afaan Oromoo bare miidiyaa irraan kallattii garaagaraan nu gidduutti tattaaffatu gaafa tokko taane rakkoon qabu ni gingilfama. Kanaaf ulfaadhaa kanumaan jechuu barbaada Addoo Nagaa Bulaa. Ishii rakkoon qabu. Maam. Raayyaa. Raayyaa ittisa biyyaa. Jaallata. Jaallata. Uummanni mana kootii kun irra algaadhuma irra ciisee ala dhufee ka'e algaa. Shaawaruma galtanii algaa irra ciiftanii? Eenyu na waama? Hin dhaga'ama akkami? Nagaa koodha akkam jirtu? Nagaadha dhugaa rabbi akkamaati? Nagaadha alhamdulillah nageenya gadaadha. Bareeda sagaleen kee fagoo jira. Bakka maayikii qabadhu rakkoon qabu. Akkama madiyee. Nagaadha lammi. Kan bannaate. Ilma komaandoo. Waan hin baddeeffannaate goota koo. Nagaadha eessatti baddaate maali Gondariin si geessan moo Gojjamiin si geessan baddeetillee. Maali baay'ee kashakkashaa jirra faannoo kashakkashaa irra. Asii haadha Oromoo kashakkaitu isin achiitti dhukaaftanii naan baddee dhufaatti. Bannaate akkasin jedhinaa bannaate yeroo kana laamma laamaa dhabeetta amalii dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e yeroo kana Oromoon wal arrabsuu yookiin waa'ee wanti ni tun ta'ini. Uummanni keenya tokko ta'uu dhabiinsaani maleessa utuu tokko taanee akka kanatti sila qomxaa uffattee dhuftee nutti dhuftee qe'ee keenya laannee fi biddeen laannee fi tanii taanee sila qe'ee keenya keessatti nun ajjeessu tokko utuu Oromoon tokko ta'ee utuu Oromoon wal arrabsuu baatee utuu keessa Oromoo baruu baattee ta'ee sila qe'ee keenya galtee akka kanatti nun ajjeestu jalatti kuni wal arrabsuun bu'aan qabu sa'aatii kana yoonaan maaliif yoonaan jettee nuni wal ajjeesuun iyyuu gaa wal arrabsuun immoo amma kanatti. Eessa dhugaa rabbiiti mee yeroo kana nuti Oromoon tokko inni kun diinaa miti inni kun dhiiga keenya inni kun foon keenya nuti Oromoon tokko Oromoo walitti hin baanu tokko taanee saba keenyaaf dhaabbanna jedha akkasumatti mee warri achi keessa humna qabus warra achi keessa jirus immoo. Ijoollee keenyaaf falmaa gaafa jirri waa jiran waraanni bilisummaa Oromoo shaniin hattuudha gaafa jedhan Oromoodha dhiiga keenya hannan qabanu. Nuti tokko taanee diina dhufaaru injifachuu qabna jedha. Warras keessa Saadiyyaan. Naasaan taananii nama galuu nama galee haasoo baay'ee jira. Nama bar sagalee ati wanti dhaggeeffataa jiru ijoolleen. Ijoolleen akkasii jirtan dubbattana jaallata ibseeraan illee dubbatani. Ibsaar. Dubbadhaa joo. Namoota warri haasoo hin barbaanne abu'anii namoonni kanneen haasoo barbaadan baay'ee. Uummanni waa'ee biyyarraa haasoo barbaadan jala kana jirtu namni quuqama qabdanu namni Oromummaan isinitti dhaga'amu. Oromummaa sakaleessa waliin guddattan malee sarara miidiyaa irratti fiddanii an Oromoodhaaf hin jettan sanaa miti. Sakaleessa quuqamni onnee keessan keesseeru. Warra Oromoodhaaf kaleessa gungumaa guddate sanan jedhaa.
yoo jiraatan lakkoofsa tokko barreessa. Oromummaa immoo saarraa Abiyyiif Jawaar miidiyaa kana irratti fidanii miti. Oromummaa suma onnee keessaa dhufe sana. Saarraa Jawaarii fi Jaalmarroo fi Abiyyi Oromummaa kana fidan otoo hin taane Oromummaa isa kaleessaa sana barbaadaa jirra nuti. Saarraa jarri kun fidanii miti. Saarraa Oromoo isa kan Jawaarii miti, Oromoo isa kan Marrooti miti, Oromoo isa kan Abiyyiiti miti. Oromoo warra durii sana. Lama Jawaarumti faana lama Oromoo isa kan Marrooti miti, Oromoo isa kan Abiyyiiti miti. Oromoo warra durii sana. Baay'ee taante. Jawaar faanis siyaasa isaanii hojjetachuudhaaf abbaanti barbaadu siyaasa isaa hojjetachuudhaaf. Kan waa'ee uummata kanaa namni haasa'u hin jiru. Baari uummata kanarraa dubbachuudha. Uummanni kun safara kootii miti yookaan ganda kootii miti bootaan beeku miti wanta akkasii nama baasu. Namni tokko Oromoon miidhame taanaa irraa dubbaddaa. Oromoodha. Kamii akka Oromootti. Oromoon rakkate taanaa irraa dubbaddaa akka Oromootti Oromoodha. Oromoon sun kutaa keessan ta'ee bichaa kutaa keessan ta'ee fi miti ganda keessan ta'ee fi miti beekumsa beeytanii fi miti beekuu dhabdanii fi miti Oromoodhuma taanaa rakkateen irraa dubbaddaa. Miidhamnaa irraa dubbaddaa. Oromoon cabnaan irraa dubbaddaa. Oromoon rakkanaa sagaleetaa fi miidhamnaa sagaleetaa fi Oromoo ta'uu isaa bicha. Bakka beekuu wallaaluu waa biraati. Oromoo ta'uu isaa bichaadhaaf sagalee ta'uu fi qabdu. Birmachuu fi qabdu. Bira dhaabbachuu fi qabdu. Maali nuti amma yoomii beekamtiidhaan warra wal beeknu bichaadhaan warra kutaa keenyaatii fi warra ganda keenyaatii sagalee ta'an Oromoo ta'uu bichaadhaan sagalee ta'aa fi namaaf. Miidhama isaatiif sagalee ta'a Oromoo ta'e miidhame jennaan. Maa jaarsa Oromoo ta'e, maa jaartii Oromoo ta'e, kiristaanaa ta'u, Islaamaa ta'u, Oromoon Oromoodha. Beekaaf hin beeku miti. Yoommoo sagalee ta'uu sitti yaada fidaa ishee nuti godha. Namni 100 saada dhaggeeffatu, 50 sun waa dhaggeeffatu, 20 nu waa dhaggeeffatu, namni 2 nu waa dhaggeeffatu sagalee ta'an amma dandeenya. Yoo sagalee ta'uu isinitti jabaatee jedhe jechuudha. Nama lama taanee sagalee ta'anaaf callumanne namni 5 nu waa dhaggeeffatu. Bakka. Ga'ee keenya baachuun barbaachisaadha. Taaptaapiif koppilinkii godhaa hundi keessanuu. Adama Finfinnee nama keessa bashannanaa tasaa isaa mallachiidhu. Isa reeffan gala bannaati. Sagaleen kee moo gadi jedha maal ta'e innaante? Reeffan gala dhooko. Maali jaartii wayi fuute aante? Kan fakkaate moo? Mataa rukutte ante fakkaata. Reeffa ofirraa gadi uffata yaadii ta'a nagarta. Follow godhaa ijoollee bichaa kana. Follow godhaa komaandoo nama miskiina. Roona godhaa mi bal'aa taatu. Sirba gosa subscribe moo maayidama. Lammii kabbadeedhaa fi galaa. Kottu hedduun asheetuudhaan bilbileetii yaadufu abbaa sirba kana kottu as ta'u bakkeeruun. Bilbila kee bukkeessaa ol qabne sagaleen kee fagaata bee. Kottu hedduun abbaa sirba kanaatiin. Keessa jira. Abbaa sirbichaa baadhime. Secina jira. Kottu laayifii galiin jedhaan egaa. Maa barana qabuudhaaf barbaadaa turtanii beeki yeroo tokko baqataa ture be. Isin bara Oromoodhaaf yoom teessanii Oromooni akkanumatti jiraate malee rabbi jiraachiseef. Ara dhiise bannaati. Qottoo dhiimmee yoo jiraate. Oromoo taaftaafiif koppilinkii godhaa hundi keessan fooloo godhaa warras keessa dhufan fooloo godhaa gadi qabaata. Sirba koo sirba ankoobanii mee. Urgei, jirta ka? Waktu me live irra. Najala gali. Anu ajala gali. Dafi amma. Sebatu saya sto awal. Ashetu rafi gala ilala subscribe godha fi ogisa ashetu. Nama dipacha waitu jelas. Quanto se? Sim. Why road face na?
lammii kumaandoo yookiin lammii kabbadee jedha subscribe rakkinaan qabu galaa ilaala. Urgeessa galchi naante Urgeessa. Siin deebisaa dhooko fuula siin deebisaa rakkinaan qabu warra fooloora gootan hunda saniif siin deebisaa guddaa galatoomi yaa dhooko. Urgeessa nufteetti ilaalamee dhufeera. Urgeessaan dhufee Urgeessaa isheetu kan jiru. Lammii kabbadee jedha. Galaati. Dhugaa waaqayyo jira dhooko akkasumas nagaatee dhaala. Yoo inni dhufe ol galchi muditeera sii kenneera. Yoo inni dhufe ol galchi. Naa kenniteettaa? Sii kenneera. Oromoo taaptaapiif koppilinkii godhaa kaa. Taaptaap godhaa. Warri yaaluu barbaadan taaptaap godhaa. Mucaa keenya mucaa jabaa namaa. Atileena jira bu'aa dhooko. Warri Urgeessaa ilaaluu barbaadan hundi keessan taaptaap godhaa, sheer godhaa. Kunoo amma dhufee galaa. Namni baay'ee. Sinillee jira adda. Warri Urgeessaa ilaaluu barbaadan sheer godhaa, taap godhaa. Sirriitti dhufee galaa jira. Walli shaggarii wayye qottoo anuma jala galate ana jalan galtu ishi eenyu jedha beektaa Amadi kan jiru Amadi Ooroo kan jiru Amadi Ooroo kan jiru wayyala gali ishi sheer godhaafi Urgeessaadhaaf sheer godhaafi namumti tokko sheer godhaafi konoodhaa kun sheer sii gochaan jiraan konoodhaa sheer sii godheera sii dhufeera hello konoodhaa galchi konoo dhufeera hayyeen isa dhufa galchiin konoodhaa barreessi deebisiiti Urgeessaa welcome to my brother Lammishaa jirtu kam nagaa keessanii? Viidiyoo gali uummanni si ilaaluu fi taphaaqqee jira. Gali viidiyoo. Dhugaa waaqayyoo ciiseen jira. Uummanni si ilaaluu beekaa obboleessoo kun oolaa viidiyoo Urgeessaa fiddu malee naan jedhanii naan itti godhee waan ta'eef rafeen jira waan ta'eef hin jiru. Gabii fi jartii uffadhu gali. Sirba isaa haaraa dhaggeessaniitu Oromoo hundi keessan nama 600 wayita jala jira.
hundi keessan galaa gadhiisteetta har'a galgala. Gaddifamee jira Urgeessaa Asheetuu YouTube ma jedhurra. Urgeessaa Asheetuu YouTube isa jedhu irratti galaa share godhaa fi subscribe godhaa fi Oromoo hunda walii gaa biyya alaa biyya keessaa warri jirtan gali gaa viidiyoo gali dafi tiishartii uffadhuuti. Warri giiftii qabdan giiftii kennaa fi mucaa keenya qaalii dhugaa dubbachuudhaaf oole mucaan godhachuun baay'ee mucaa Urgeessa baga nagaan dhufti. Akkam nagaa fayyaadhaa baga nagaan na eegdani. Maali isin tun hin beeku malee miidiyaa kanarratti isinuma beeyna gaafa isin rakkina keessa jirtanus gaafa isin qannoo keessa jirtanus isin beeyna gaafa isin waa baay'ee jira beeki kan. Lakki abbeeti lakki amadi. Dhugaa Dhugaanuu jiraadhaa dhugaa. gaafa jarri manaasifiis kanii mana baqattee dhiyoo kana faa gaafa baddeertu tokko abbee kopicha mana keessa jirte gaafa sagalee taatu kan dhagaa turre beeki. Aduu san kuno lammii faa jira kuno. Kana miti sirbikee. Amma reef gaddifame be sa'a 12 irratti. Abba itaa inni takka. Yes bhai me follow kara undi keessa nu kare qabaati. Follow godhaa gadi qabaati. Undi keessa nu follow godhaati YouTube isaan mojjala laqaati subscribe godhaa fi undi keessa nu